nama dhaggeeffatee sheer godhe hunda rabbiin rakkoo ati keessa jirtu keessaa si haa baasu. Addunyaatti si haa gammachiisu. Aakhiraatti si haa gammachiisu. Namaan kadhumaa dhaggeeffate milkii hirkadhu. Addunyaatti si haa milkeessu rabbiin. Aakhiraatti illee rabbi si haa milkeessu. Yaa obboleessa xiyya qaalii. Obboleettii xiyya qaalii. Milkii addunyaa akhiraa rabbi siniif haa kennu. Salaamtaan irraanfanne. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Sittin dheeressu. Dhaamsa gabaabaa tokkoon qaba. Lubbuu tiyyaa dhaamee siifis rabbi si haa milkeessu. Obboleessa xiyya qaalii. Yaa obboleessa xiyya. Yaa qaalii. Yaa kabajamaa. Rabbiin akka jedhu wa'aashiruhunna bilma'ruuf. Amala gaariidhaan haadha manaa hoggaa fuutan. Amala bareedaadhaan haala rabbiin jaalatu wajji jiraadhaadha. Jechi kee jecha gaarii. Hojiin tee hojii gaarii. Nafaqaa sii kennitee fi hirriiba sii eeyitee. Waan gartee amala bareedaa isiirraa harkachuu feetu hunda atiis kennitee fi si galtee obboleessa xiyya qaalii. Yeroo bultii takka jaarti. Intalti tun intala namaati. Akkuma ati obboleettii qabdutti isiinis obboleettii namaati. Akkuma ati haadha qabdutti haati teetis dubartii tunis dubartii. Yeroo eega fuute rabbii walitti fidee amala gaarii wajjiraadhu. Nafaqaa isii eegi. Hirriiba isii eegi. Jecha kee jecha gaarii malee hin dubbatin. Hin arrabsin. Hin tumin. Hin xiqqeessin. Hamtuutti hin yaadin. Dubartiin akkuma rasuulii sallallahu alaihi wasallam akka birillee itti lafa buutu ni cabdi. Amala bareedaa wajjiraadhu. Rabbii subhaanahu wa ta'ala ni'imaa tana sii kanne yaadadhu. Bultii jaaruun teetu ni'imaadha. Tola rabbiin sitti oole. Meeqaatamtu jira. Dubartiin raayis taheeruma dhabdeetuma akkanuma numa janajjanumaan umrii sii fixaa jirtu. Dhiirarraa kanuma akkanuma janajjanumaan umrii fixaa jiru. Ati rabbiin bultii sii kanneeti ilmaan sii kannee nagayaan jiraachuu jirta. Intalti tun mana keessa teessee si eeyti. Daleeyduu teetii miti. Akka nama bitattee mana hin kaayyanne. Tanaaf yeroo nyaata sii gootu, yeroo uffata sii dhiitu, yeroo tola sitti ooltu galata sirraa feeti. Galatoonfadhu. Si galtee galatoonfadhu. Ilma namaa ta'ati. Isiinis mana keessatti yeroo si qaddamtu kana yeroo tola sitti ooltu kana nama galata namaa beeku ta'e. Namni namaaf galata hin galchine rabbiif illee galata hin galchu jee sallallahu alaihi wasallam. Obboleessi islaamaa yoonii fi isiirraa waa jibbite akkuma rabbiin jee fa'in kariihtumoon waan irraa jibbuu jira ni jibbite. Rabbiin khayrii guddoo keessa sii kaa'e ilmoo diinfaa sii dhalti ilmoo gaggaarii sii deessi. Si galtee amala tokko irraa jibbite akkuma rasuulii jee sallallahu alaihi wasallam muuminni muumintittii jibbee hin dhiisu. Amala tokko yoo irraa jibbe kabiraa irraa jaalachuutu mala jechuudha. In kariha minhaa khuluqan radiya minhaa kabiraa irraa jaalata. Tanaaf obboleessa xiyya kabajamaa jaalatamaa. Yoonii fi akka hunda gootanii wal dadhabdan walitti hin roorrisina. Yoo wal dadhabdan namni gaa wal dadhabe wal dadhabnaan hin miidhin. Hin miidhin. Yoo jibbitee wal dadhabdan nagayoomaan gallakkisi. Fannifteen dhiisin. Ummanni alaa jaarsa qabdiyyaa. Isiin jaarsa hin qabdu. Akkana heerumna hidhamtee teessi. Nyaattee dhuyti. Rabbii kee sodaadhu yaalma dhiiraa. Rabbi sodaadhu. Amaanaa dubartiin amaanaa jabeessi. Kun kan dhiiraati. Rabbi si haa milkeessu. Bultii rabbi si haa tolchu obboleessa xiyya qaalee. Intala namaa tafuute tanaa irratti isin janajjanini isuma takkitti jabeeffadhu. Dandeenyaan niin fuudha jettu fuudhi. Shari'aa wal qaxxeessu dandeenyaan nafaqattis hirriibattis manaas gooteef waa hundaan dandeenyaan fuudhi. Hanqa afurii rabbi sii hayyame garuu wal qaxxeessi. Takkatti hin roorrisin takka takkarra hin caalchisin mirga isii hundaa'u eegi jaalalaas kanniif. Takkanaati yoomiyyuu hin irraanfatin obboleettii ta'e namni yoo itti roorrisen feetu. Akkuma gartee isiinis obboleessiisii akka namni itti roorrisuun fedhu. Akkasii kabaji jaaladhu wajjin guddina oofa sodaa rabbii qabaadha khayrii irratti walii gargaara hamtuurraa wal fageessa. Dhaamsi lamadaa rabbi sinaa milkeessu obboleettiif dubartiiti.
dubartii maaliif rakkoon ta'e ta heerumti osoo abbaa manaa qabdu ganda keessan deemin tokkicha kee jabeeffadhu akka rabbiin irraa jaalatutti jecha gaarii akka rabbi sirraa jaalatutti akka amala rabbiin akka rabbiin jaalatutti jaalala kanniif jaalalas kanniif riis qaddamiis ajaja isaatis fudhadhu waan rabbiin dallansiifne keessatti abbaa mana kee tolatti oolii jaalalas kanniifi niis kabajii isiyaas guddisii gatii itti godhi xiqqeessu siyyaatiin waan inni sirraa fedhu hundaa'u tolatti ooli waan rabbiin dallansiifne keessatti wal kabajaa warri bultii hojjaartan jaalalaas waliif kannaa waliifi sirra dabraa oggaa balleesse dhiifama gaafadhu yeroo dhiifama si gaafatanii sirra dabrii dhiifama gaafatamte wal kabajaa wal jaaladhaa wal dhageeyaa wal mari'adhaa wal jala deemaa walin arrabsinaa walin xiqqeessinaa hamtuu walitti yaadinaa obboleettii jaalatamtu yeroo abbaa mana keetii dura heerumtee yoo baatee jiraatti abbaa mana keetii kaboodaa kanaa fi kaduraa wal cinaan qabin yoo wal cinaa qabde bultiin tee siin toltu bultiin tee akkasiin tolle beeke kaduraa sun gaarii ta'e kun yoo inni taate yookaan hirrii baatu bakka sanan qatataa yookaan maaltu amalaan ta'a wal cinaan qabin kaduraa jalaa deemtee takkittii tana beeke bultii dabartee ta duraatiin ta boodaaf irraan balleessin ati siyaalma dhiiraa taisii dura fuute sanii fi taisii boodaa wal cinaa qabdee bultiif irraan balleessin wal jabeeffadhaa wal jaaladhaa dhaamsi kiyya sadaffaan warra bultiin jaariniif obboleettii xiyya qaalii gariin dubartii hundallee hin jiru ni kaasi goonaa hoggaana dhiirtii ilmi dhiiraa tokko siin jee dubartummaan ni kaan eeyyamtu maaliif akkanasa ni kaasi goona yoo jaaniin tokko dhufee amma dubbisee ni kaan si godhadha yoo jeen hin eeyyamtu hin geenye uma jetti amatala takka lama sadii maaliif dhibba jana jedhu jirti rabbi sodaa obboleettii islaamaa wanni kun sin baasu haalirra jirtu kun sin baasu ni kaan si godhadha gaa siin jee tokko hulaa teessan warra keessan dubbiseetiin si fuudha haja'u dubartiin ammaa hin feetu hundillee hin jiru gariin haysiin feetu kanumatti haasiisu kanuma halkanis akkanumatti waamee dhala waamee qalaaqachaa wajji bulan kana feeti rabbi si haa qajeelchu obboleettii islaamaa ka hulaa dhedhee warra keessan gaafatee achiin dhufee si fuudhu itti heerume bultii tee jabeeffadhu si galtee heerume ilma dhiiraa ilaa yoom jana jente ni kaana godhadhu yoo jetteen dhiirti gariinis laa ni kaasin godhadhu jaan ni kaana hiyyamu akkanuma dubbisu fedha rabbi sodaadhaa yeroo hawaasni keenya rakkoo keessa jiru walloon rakkachaa jirti harargeen rakkachaa jirti yeroo kana keessatti dilii baay'isaa jira namni keenya halkan wal janajjanu fiidiyoo qullaa walirraa maranii wal gallakkisu wal arrabsu wal xiqqeessu hamtu walii yaadu yeroo silaa nuti toobannee gara rabbii dhiyaannee hawaasa keenyaaf bira dhaabbannu qabaannu gargaarree dhabnu du'aayii goonuuf kana keessatti waan hin taane laaqachaa bulla jechuudha. Kanaaf rabbi haa sodaannu gara rabbii haa deebinu namni sodaa rabbii qabu addunyaattis ni milkaawa akhirattis ni milkaawa rabbiin addunyaattis ni milkeessu akhiratti rabbi ni milkeessu hawaasa keenya hawalloo sanis rabbi ni haadirmatu hawaasa keenya harargeetis rabbi ni haadirmatu hawaasa keenya rakkachaa jiru hundaa'u bakka jirtan rabbi ni gammachiisu gartee warra wal didillee jaarsa jaartii warra wal didillee rabbi walaa taasisu fira wal didillee rabbi walaa taasisu hawal jibbe rabbi walaa jaalachiisu qaddaan fagaate walitti rabbi haa deebisu egaa addunyaattis milkii hirkadhaa akhirattis milkii hirkadhaa wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu